midhaa bara 2014 uummata Oromoo Walloo irratti raawwatame waliin ilaalla. Qopheessee dhiheessaan ana obboleessa keessan Ibraahim Muhammad isa waliin turtii gaarii. Bismillaahi jechuun eegala dubbiiti. Alhamdulillaahi faarsa rabbii kootii arraan kan nu eege faaruun kan isaati. Wantan jedhuu fedhe ati naaf laaffisi yaa rabbi yaa mootii. Wantan jedhuu fedhe ati naaf laaffisi yaa rabbi yaa mootii. Achiin si dabarsaa gara qophii tootii guddaallee hin sehin xiqqoo qophiin tootii dubbachuun barbaade taatee baranaatii dandeetii too miti rabbi abdachaatii dandeetii too miti rabbi abdachaatii. Dhimmi gama kaabaa nama dinqisiisaa kaaba yoggaan jedhu kamisuma keessa hawaasni isheedha ulamaa dabalee mana hidhaatiisaa gaafii natti tahee maalii yakki isaa. Yakka maalii qaba lammiin koo bilisa yakka maalii qaba lammiin koo bilisa. Yakka isaan qaban yaadadhe yaa jamaa yakki lammii kooti innis yakka lama tokko oromummaa kunis muslimummaa kana lamaan qofaaf sabni koo rakkamaa biyyattii keessatti kanaaf dararamaa mirga namummaatiis akkanaan sarbamaa. Ati nu nassarii yaa abbaa arjummaa ati nu nassarii yaa abbaa arjummaa. Maqaa yakkaat tahee Oromoo tahuunii rabbiin nu taasise maali balleeysaanii naftanyaadha taana akka yaada isaanii kana beekamaadha guddaa yaada isaanii kana hojjechuudhaaf hirriiba dhabanii wallaahi milkaahan gargaaraan rahmaanii wallaahi milkaahan gargaaraan rahmaanii. Kanatti aansuudhaan nasihaansiif dhaama jabeessii qabadhu tantee muslimummaa akkaan gaccimsadhu ammaas obbolummaa. Harkatti maraddu haada obbolummaa harkatti maraddu haada obbolummaa. Wanta raajii garree diihuma tanatti ilmii dharra turree biyyuma wallootti hanga rabbiin fedhee yeroo tatteenyeetii deebi'uu barbaannee gara maatiidhaatii kaanee karaa buunee karaa finfinneetii dafneetuma geenye tanjaraa keella dafneetuma geenye ganda nafxanyootii. Ganda yoggaan jedhu dabra biraanitti yeruma shufeerri makiinaa dhaabutti alana ol seente jarri kan sarooti akkana hin jettu jarri aduwwooti hundumtuu gabbu'aa namni Oromooti koottaa hidhaa seenaa isin jarshaneeti akkasi buufamne naqamne hidhaatti akkasi buufamne naqamne hidhaatti. Nuti karaa deemuuf mee maal balleessine barnoota amantaaf biyya teenyaa baane paartii siyaasaadhaa tokkollee hin taane akkasuma wajjiin hammeenya isaanii waa jalaa hin baane kanaaf osoo hin tahin sabummaaf miidhamne akka yakkamaadhaa hidhaadhaan darbamne achillee baafamne kamisa deeffamne yeroo achi geenyus hidhuman naqamne akka yakkamaatti torbee tursiifamne saba qulqulluu biyya shanii moggaafamne nuti hiikkaa shanii yoom waa hubanne. Ammaas sorbee booda karshallee fe'amne mirga namummaadha akkanaan sarbamne ati nuuf dirmadhu rabbi si kadhanne ati nuuf dirmadhu rabbi si kadhanne. Karshallee yoon jedhu kan shawaaroo biitii xiqqooniin dubbadha hammeenya jaraati yeruma ol seennu mana karshalleetii fuudheetumaan seenee boorsaa kitaabaati akkana naan jedhe ajajaan jaraati dafii ol seeni boo kana facaasiitii. Hidufte hin sehin tambootaa amantii akkamaa facaasu ittiin laffe'eetii kabajuu hin beekan kan namaa amantii akka yaada ishee numa balleessiti nurratti moosisin yaa rabbi yaa mootii nurratti moosisin yaa rabbi yaa mootii. Nama tokkoon kaasa akka fakkeenyaatti fagoollee hin sehin warra kamiseetii bakkeetti walgarrees mana karshalleeti jedheetiin gaafadhee maalii yakki keetii. Akkana naan jedhe ilmi Oromooti balleessaa waan qabu yaa obboleessa kooti osumaan dhaabbadhu naannoo mana kooti gara koo maan dhufin jarri federaalaati akkasi yaannutti sooressa biyyaati maaf baqachuu dhabdee jara juuntaadhaati kanumaaf na qaban yaa obboleessa kooti kanumaaf na qaban yaa obboleessa kooti. Kana qofa seetaa ilmi namaa nafni hidhaa fi tumaanis tokko irraa nafni rakkina beelaatiif baay'ee saaxilamne. Dhibee koorelaatiif saaxilamoo taane qoricha argachuu guutuma dhorkamne lammii biyya namaa sanillee hanqanne yokka yaada jaraa tura duunee banne gargaarsa rabbiitiin kunoo arraafne
ammaas murtiifadhu rabbi si kadhanne ammaas murtiifadhu rabbi si kadhanne tumicha yoon jedhu wahii waa sii hime kaan ijaabayfame kaan lafee cabsame gucha sukneessaa irra raawwatame garii isaanii inuu achi buuteen isaa yoom waa barame garii isaanii inuu achi buuteen isaa yoom waa barame dubbannee raawwannu roorroo bara kanaa lakkuma bubbulluu waan raajii arkina ammaa siniin dubbadhaa hin laalu baay'ina biyyattii biyya walloo tana midhaa oromoodhaa baay'eedha arkina inuu hin offolle keessattuu barana nama maa dhabattu isin yaa jarana biranaaf dhaabbadhu yaa rabbii olaanaa biranaaf dhaabbadhu yaa rabbii olaanaa hidhaasan keessatti baay'eedha rakkaman maatii isaaniitii wal arguu dhorkaman ulee fi beelaanis baay'ee doorsifaman akka yaada jaraa hiddaan buqqaafaman garuu abdii rabbii gana ijaaraman garuu abdii rabbii gana ijaaraman walloo biyya seenaa maalirraa tuffatan seenaa isa kalee maalirraa dagatan kan jaldeessa gaaraa sanillee hanqatan akka seenaa isaanii tolchanii himatan seenaa abbaa qabu hatuuf maa rakkatan biyya muftii daawwid ilma muftii daawwid tahuu haa hubatan biyya muftii daawwid ilma muftii daawwid tahuu haa hubatan takkaan natti hafe tan garaana nyaatte wahii takkaa lamaa tan jarri raawwatte duula amantaadhaa nurra gaggeeffatte areeda haaduudhaaf laga nu buufatte hunda irraa haddee tokko yoom hambifte duuba maal haa goonu dirqama nuttaate rabbi nuuf gaafadhu yaa mootii guddatte rabbi nuuf gaafadhu yaa mootii guddatte afaaniin ja'anii maalirraa nu sobu mootummaan amantaa tuquu hin dhaqqabu amantaaf mootummaan waluu quban qabu kun soba isaaniitii arganu dadhabu dandeettiin tansaatii rabbumti haa qabu dandeettiin tansaatii rabbumti haa qabu rabbuma kootii fi faaruu naqa taate alhamdulillahi keessaanu baafatte obboloota qaalii kan lubbuun too garte biranaaf dhaabbadhu yaa mootii guddatte biranaaf dhaabbadhu yaa mootii guddatte kan hafan sanillee yaa rabbi naaf baasi maatii isaaniitii waliin naaf dachaasi firaa ollaa isaanii guutuu gammachiisi xilaata isaanii hunda gaddisiisi gammachuuf balloo irratti wal nu agarsiisi gammachuuf balloo irratti wal nu agarsiisi raawwachuudhaaf ka'e mudannoo kan baraa dhiifama namni dogongora garraan naaf sirreessaa jaraa jireenyi jiraannaan balloorra wal garraa hundumtu keessanuu nagayaan naaf tura hundumtu keessanuu nagayaan naaf tura